Kolbaatiin arramotu godina Arsii gara aanaa Balee Gasgaar imallaa haalli kenniinsa tajaajila sassaabbii galii dhimmoota garaagaraa komii hawaasaa ta'anii fi kanneen biroos hedduu qabanneetiin keessummaa istiidiyootti affeeranneetiin jirra. Baga nagaan dhuftan. Baga nagaan dhuftan. Keessummaan istiidiyootti argaman obbo Misbaa Abdootii bulchaa aanaa Balee Gasgaarii dhaggeeffattoota keenya kun marii kolbaatii sagalee keessan kateedha. Isinis yaada keessan barreessanii akkasumallee bilbiltanii nu qooduu dandeessanii aanaa Balee Gasgaar keessatti sirni bulchiinsa gaarii hojiiwwan misoomaa hojjetaatiin jirtan maal fakkaatu gabaabsaatiin ukaasaa. Tole sirna jalqaba isaa OBN waltajjii marii kolbaa kanarratti naaf feeruu keessaniif hunda dura baay'ee galatooman jechuu barbaada. Galatarraafa. Ta'ansuudhaan aanaa Balee Gasgaar haala waliigala aanaa Balee Gasgaar waan xiqqaa isaa kaasee kan itti aanutti darba. Baleen Gasgaar fageenyi ishiin Finfinnee irraa qabdu naannoo kiiloomeetira 276ti. Magaalaa guddittii Asallarraa kiiloomeetira 148, Adaamarraa kiiloomeetira 175tti aanaa argamtuudha. Aanaa baay'inni uummata ishii naannoo miliyoona 105 fi sanaa olii qabattee hojii misoomaaf diinagdee hawaasummaa uummata wajjin gaggeessaa jirtudha. Haalli qilleensa aanichaa baay'ee haala mijataa jiruuf jireenya uummataatiif baay'ee fudhatama qilleensa qabudha. Badda dareedhaa fi gammoojjiidha kan qabdu. Keessattuu gammoojjii ganda 2 akka qabnu, badda daree ganda 15 akka qabnu. Kanaaf akka waliigalaatti haalli qilleensa ishii baay'ee mijataa kan ta'edha. Rakkoo qilleensaatiin wal qabatee wanni akka aanaa keenyatti rakkoo uuma jennee ilaallu hin jiru baay'ee mijataadha. Mee gama rakkoo kana eegaa ta'ee wanti akka rakkootti sirna bulchiinsa gaariis haa ta'u komii hawaasni komatu dhimmoota akkamii fa'aatu jira? Tole hawaasa biratti rakkoon akka komiitti ka'u yeroo baay'ee rakkoo bu'uuraalee misoomatiin wal qabatu wanni ka'u jira. Keessattuu daandiidhaan wal qabatee rakkoon ni jira. Neetwoorkiidhaan wal qabatee rakkoon jira. Rakkoon bishaanis jira. Darbee ifaadhaanis wal qabatee rakkoon kan jiru ta'uu isaati. Mee haalli sassaabbii galii maal fakkaata? Akkamiin sassaabaa jirtu? Sassaabbii galiitti wal qabatee akkuma beekamu galiin wiirtuu dugdaa biyyaati. Galiin yoo sassaabamne misoomni dhufuu hin danda'u. Galii sassaabuun dirqama lammii kamiitiyyuu jechuudha. Kanaaf galii sassaabuudhaan wal qabatee bara kana akkuma beekamu sassaabbiin galii ni baay'ata. Karoorris karoora hiixataadha. Kallattii mootummaan keenya kaa'een karoora hiixataa qabanneeti kan itti deemaa jirru. Ni baay'ata gaaf jettanii meeqa isaan gosaan? Gosaan kaasuu nan danda'a. Galiin uummatarraa sassaabamu tokko galii gibira lafa baadiyyaati. Galiin waldaa misooma Oromiyaa jira. Galiin fannoo diimaa jira. Galiin ispoortiidhaaf walitti qabamu jira. Galiin gama duudhaa wal gargaarsa aadaa uummata Oromoo bakka itti deebisuudhaanis wal qabatee buusaa gonfaatti wal qabatee galiin sassaabamu jira jechuudha. Inisheetiifiin jira, gumaan ni jira, buusiin jira. Kun uummatarraa kan walitti qabamu. Karaa biraatiin immoo hirmaannaa uummataatiin hojiiwwan sadarkaa gandaatti hojjetaman jira. Isaan kunneenis uummatarraa mallayni sassaabamuun jiraata jechuudha. Mallayni kun akkaataa kamiin sassaabama? Mallayni akkaataan itti sassaabamu nagahee mataa isaa qaba. Hundi isaatuyyuu nagahee mataa isaa qaba. Hundaayyuu nagaheen gadi bu'ee nagaheedhaan kan sassaabamudha. Kan hirmaannaa uummataatis nagaheen maxxanee gara waajjira maamada Oromiyaa godinaatiin gadi bu'ee jira. Isa gandoonni hunduu fudhatanii kan ittiin sassaabaa jiranii fi nagaheedhaan kan akka waliigalatti sassaabamu. Gandoonni keessan kan aanaa Balee Gasgaar keessatti argaman akkaatuma kallattii mootummaa isinillee amanu kaastan kanaan nagaheedhaan sassaabaa jiru? Ganda hunda keessattuu nagaheen gadi bu'ee nagaheedhaan sassaabaa jiru. Wanni addaa nagaheedhaan ala gadi bu'ee sassaabamaa jiru hin jiru. Nagaheedhaan hundi isaatu kan sassaabamu maxxanee gadi bu'ee jira. Yeroo tokko dursa nagaheen sadarkaa godinaatti kan tajaajila lammummaatiin walitti qabamu kun osoo gadi hin bu'in dura karaa iftoomina qabuun hooggansa sadarkaa gandaatti yeroo ammaatti gurmaa'insaan gadi bu'e qaboo yaa'ii qabatanii galmeedhaan akkaataan itti sassaabaa turan jira. Nagaheen akkuma dhufeen immoo deebi'amee nagahee san irratti wanni sassaabamee jira jechuudha. Amma ganda hunda keessattuu nagaheedhaan ala galiin sassaabamu jiru. Kana karaan ittiin ilaaltanii nagaheedhaan ala sassaabamaatiin hin jiru jettanii afaan guuttanii dubbachuu isin dandeessise. Karaan ittiin ilaaltan jiraataniiti as keessatti. Karaan ittiin ilaalle koreen sadarkaa adda addaatti ijaaramee jira. Ispeeshaalii hooggansi sadarkaa aanaa ramadamee sadarkaa gandaatti gadi bu'ee deeggarsa kan kennu karaa kanaan cheek akkaataan itti goonu jira. Ofii keenyas koreen qindeessitu supervizhiniidhaan haga gadiitti gadi buune ibn haga ganda gammoojjitti gadi buune hojii misoomas hojii nageenyas waa hunda isaa hordofuudhaaf yeroo adda addaa hin baana waan ta'eef kana wanni ilaalu jira. Kana gaafa laallu parsantii 100 guutumatti rakkoon hin jiru jechuun hin danda'amu. Iddoo iddootti namatti garaagarummaan jira.
iddoon itti uummanni keenya nagahee malee nurraa fuudhan jedhee itti komatu jira. San battalumatti wanni sirreessaa deemni jira jechuudha. Kanas maalidhaan kakaasanii akkuma jalqaba kaasan nagaheen tola ooltummaadhaan hirmaannaa uummataatiin mallaqa sassaabamu sana yeroodhaan gadi bu'uu dhabuudhaan wanni jalqaba sassaabame sana akka hubannootti akka rakkootti wanni kaasaa turan jira. Isa san sirreessinee jirra yeroo ammaa. Ammatti hin jiru jechuudha. Ammatti nagahee malee kan guuramu jiru. Hayyee daawwattootaa fi caqastoota OBN kan caqasaatiin jirtan marii kolbaati aanaa Balee Gasgaar irratti xiyyeeffanneetiin irra marii kan gaggeessatiin jirru bulchaan aanaa Balee Gasgaar obbo Misbaa Abdoo dhiifama aanaa keenya keessatti galiin sassaabamu kamuu nagaheedhaanii jalqaba rakkoo ture rakkoo sanillee furree keessaa baanii jechaatiin jiru uummanni maal jedha dubbisneetiin jirra yeroo dhiyootti kaleessa dheengadda dura walumaan caqasna. Mootummaan naannoo Oromiyaa labsii amma wayita dubbatu wayita miidiyaadhaan dhageenye reediyoodhaan wayita dhageenye namni nagahee tokkoon ala birrii takka fuudhe diina Oromooti jedhee dabala. Kan mootummaan akkana jedhu asitti immoo maaltu adda nu godhee akkatti nu dirqan ka jedhu. Ka kenninu kana immoo dhawaata kenninu kana nagahee wayiin jiru. Kun nagahee tokko mura yeroo tokko 800 yeroo tokko 2,400 yeroo tokko 12 nagahee ka jedhamtu galii gibiraatii fi anshuraansii malee wanni tokko hin jiru. Hin guurraa ganzaba hin guurraa dhabeen hin jiru kadii ta'u naqanii xiyyoonni kafaluu dide kin bulmaata kafalaa birrii 700 ittiin bulaan yoo achi gahe 700 lafa kaa'u malee gadi immoo finfiti jedhama lafa kontiraata kennatu akka gurgurattoota lafa kontiraata kennee akka godhu. Buutiin wanni hin jiru maal ima jira namni maal adda addaa dabalamee jira asumallee waan dhugaa gatee rakko guddaa jira nagaheen hin jiru akkana guura malee waan adda addaa jedhamu kan jedhanii guuranii ima kenna. Kanaaf laalee mootummaan buusimmaan nagaheen ala guuramu kun mootummaan nagahee dhabe moo maali ka jennu bakka dhuguma nu bobeessee jira buusaa kunuun falleen hin qabu raayyaa ittisa biyyaa jedhanii kaan imaan beeku maqamaan qabu akkana gana kennaa malee kana jalaa fixaati ganaa kun duubaa dhufaa jedha ka duubaa dhufu san jalaa daba akkasuma tartiiba isaa eegatee dhufu immoo nu komiin irratti qabnu lafiin hin kafalluumi nagahee maa dhabaa nagahee maa dhabamaa ka jennu bakka kana komiin akka gandalamatti sawaatti wanni jiru.